Amamu nanaga girigiri na lebay baca jira. Arangka san tamati jira. Yuan kaduta te lagje pemuta te lagje malisfan na jisa jira dupati jira. Bay zoi di fama laguna yo sakale kija kada gotai muchangun rangasan. Sef bakata yo sotai gari na fakata. Kama kamu so amuru bate gari na fakata. Malivi ito pake satemba kama sa jesum be. Harati shi malisfan jette ni. Jari oke arra kana jette jari la sa jesti kuni la sa jesti kama sa jesum be itu sin jeta jira namu. Wan dubi tana dubat def kaba wan dubi tana jedef kaba. Abi parlama kese ta e ake ka kise kima yada da woro ta parlama til kene tura yechu odo angasa na chikese tau dubin angasa kale so dubate dubi shima lis fa kufa son tane abi yima ta sara ne ba tura yechu ashmuri da abi yisi jala abi yaka kara aje dumale afa na mara ti dubini dubate dubi shima lis imiti abi yini lala ti kala ti dan malif toko yo angasa ni top ake sigirati akka sira jara oluf akka angasa ni top ake sati damuf aje chu jollene edu waji kwatu bajani patron la fidani jollen jala didechu ifimu diden challise malif juari ni kale kalje arragamiti ni fimu oromoti jen challisa zajan adunyu marati mire ya juar khenya juar mahmad ya bole zakhiye nat tifakate ni ndogogore na dogogorsi sani ifama oson ndune tanat ifama sinjechum barbadaechu ani juari ni kajibda motu ma bardia si rangu rejen juara rab sature aramo juari ifa mana godi janjechu si rab su ga yaf gafas an gafas isinna ma kase ni sana ma chubuse isan sin rampu ne joleda ma chubu ya deje is rabobbe tai sinna timtan indogogore sirrit wadatana sirrit wadatana an jollene edu kanarra fudate fiqadu tasamma shimallis abdisa commissioner ararsa mardasa fi jarasadere walqindawe jollene jala fude leili akuma gaba juari rafude ninde jala fudate akam gode gabe fdu bada khalen juari kijibaje dubatu tare an je en goda khiyya kota de tu bakani tu do khod garit kabenya ken nama ken jil baken ka qalu nyati bitsigna shimalli sabdi safa waru makales abboti kada oromo jumla da rashnetu a qalu le kalenya ta yechu ga fa qalu hunde sa ajesen kayo ajesen if qabal buafi fayda sa lala da jefda ha qalu ya jefni oromiya ke sitti gagam ni lubbu lu duba e la fa katana won nam da gadi bashadi bajan do jira nam ci gadu tudu malaju akisa ya dalit qabenya gara barbado ma cumal la fa katani kanarra kanafi angote na tamiran wej selezi ya qalu du qaba jefamu ka ga ba qalu duho ha qalu ya gaddalo nam bilat jawar fa ba tu ke safidi ba and dinga ku bare fisin ke dalana o emeni cu ha qalu du qaba jawarfa hiduraf kamaskaram bwala motum man injuro jeneme mi motum man injuro jeneme mi kamaskaram bwala mangist tellem tabula halalli jawarfa hiduf bakala garba hiduf qero oromo jejjemdu urji urji tate hoggantota jarme siyasa addibul summa oromo hiduraf jaba oromo kajeneme hunde de gurudaf haqalundu qabachu haqalo mi jezeni debiani na sigurenechu saru babar masjido bi gumani sin gube sin jerani si kacci sin echu kala tammi ju kumar sin in kanu u gandu hanni jurtu kan malif jawar fadan ha qalu sin to jese jerani kisi timbali galme yaro ranju oroma khisatti hokra umu dan ummata ka kastani jeda mamle galme bakala garba ba garme na jawar fad ha qalu ajja qalu tin shakamtani jeda hidde kamayachu man inde gaddal tawak aqalu kanyate aqalu kajese abiya mafa tejelani it yadani kindesani gurmesani masiringalu refta fin finde tinaw walina basa kajelenu jawar jawar bajere enuche
Abiyyi baa miti. Amboon geessaa jedhanii fuudhanii achi as deebisan laga jedhu jiru. Kakarallee si deebisichullee. Kawan bara godhullee hin jala. Mormii kaastan jedhaman malee Haacaalu ajjeeftan hin jenne. Garuu silaa jarri ka hidhamuu qaban. Namni hidhamuu qabu. Nama Haacaalu ajjeese yookaan ajjeecha Haacaalu itti shakkametu hidhamame. Jarri san hunda keessa hin jiran. Maaliif ifiisaati waan kun ajjechuu abishe. Haacaalu hidhu ajjeesu OMN cufu hamilee Oromoodhaa cabsu Oromoo mataa gad cabsu umrii isaaniitii fi aangoo dheereffachuu filannoo gad deemuuf mootummaa ta'anii itti fufu. Akkuma argitan paartiin Oromiyaa keessatti isaanii mormu jajjabaan lama adda bilisummaa Oromootiif qaban dhiibamanii filannoo keessaa akka ba'an taasifamanii jechuudha. Kana hubachuu qabdan. Kanaaf harallee irra deddeebiin isinitti himaa jira. Waa'ee ajjeechaa Caaluu haga beeynuun haga qoranneen maaliif ka jedhuurraa ka kaanee akka mootummaan Abiyyi ajjeese Shimallis Abdiisaa faan akka isa nyaatan. Shimallisiin Doofaan Booyyeen sangaan akkuma hangaasaan jedhesan waan akka beeyne yoo ta'eyyuu Araarsaa Mardaasaa sirriitti bareechee beeka ajjeechaa Caaluu. Dambalaash Gabra Mikaa'el itti gaafatama Poolisii Federaalaa Itoophiyaa bareechee beeka ajjeechaa Caaluu. Aggaammiin gaafa Jawaaritti godhamu gaaf sikuuritiin Jawaar mana san keessaa yaatu Dambalaash Gabra Mikaa'el akka gaariin beeka. Abiyyi maqaa biyyaa baay'ee Raashaa deemu akka gaariitti bareechee beeka. Qindeessanii ta'e jedhanii yoo Jawaar ajjeefame Oromiyaa keessatti gaaga'amni lubbuu nama meeqaan dhufa hin beekan lafa gaarii. Bar injinarii tokko gaafa karaa tolchu gaafa fooqii tolchu guyyaa garaa keessatti hin fixa jedhee dalagaman lafa kaayee dalagaman. Guyyaa kanaa keessatti karaa asirraa gasii ispaaltiin fitaa fooqii kana guyyaa kana fitaa haga namas ta'utti itti galchaa haga dhagala kisaaraa meeqan daldalaaf baatee bar bu'aa meeqan gadda kisaaraa meeqan gadda jettee baataa bar siyaasa jechuun naan daldalaa jechuun daldala kana keessatti bu'aa isaanii moo miidhaa dhufuutu lubbuu ilma nama kanaaf rakkoo qabame dhiiga namaa barate miiraa biyyi dhiigan taphachuu dantaa isaatti miti lubbuun ilma namaa qumaara akkasii taphataa jechuudha biyya dhiiga namaatiin. Mootummaan godhee rafatu mootummaa mootii ta'ee jiraachuu barbaadu mootummaa akkasii jechuudha biyya. Haacaaluu yoo du'e kasaaraa meeqa dhufa Jawaar yoo ajjeefne kasaaraa meeqa dhufa kana guutuu quba qaba rabbii Jawaartu iyyee guyyaa san Jawaariin hambise jechuudha har'aan gaasan garuu dhugaa dubbate gabbee har'a dhugaa himeef maaliif kaleessas maaliif laalaa ibidda nama gubbaa sun ibiddi sun irra bu'ee qofa beekaa jedhanii miire. Hangaasallee sikuuritii isaan ajalaa fuudhanii jedhe sikuuritii isaallee fuudhanii akka ajjeesanii dhugaan ajjeesanii jiran maaliif iccitii isaan fuudhee yoo hangaasatti bee hangaasaan borganama gadhadhoose mucaan sun ammoo lubbuudhaan baafate mucaalleen biyya biraatti baqate eenaan jedhanii jiran akkana kan jedhamu taate rakkoon eenyu jidduutu baban okey hangaasaa ajjeesaa qindeessan. Ka waan kana qindeesse Shimallis fa'a Araarsaa Mardaasaa fa'a akka hangaasaan Ibrahim ajjeefamu ka qindeesse jira. Kan mallaqa miliyoona sadi sii kennina jedheen kan lafa sii kennina jedheen jara. Okey amma haati qaqqa guddattu namni obboleessa fi jibbuun jiru. Obboleessi kenna badii maal dalagee ka jedhu inni caaltuus tiim caaltuu isaanii fallee caasaan garaa guutuun. Rakkoo uumamaa jechuun dhaaba isin keessatti bilchinaa keessatti mucaas yoo gabbee kan mistira kan himu taate immoo daranuu rakkoon hin baay'ataa jechuudha. Wanni amma uummanni Oromoo madaan isaan fayyiniif Haacaaluun odoo lubbuun jiraatee silaarra warra isa ajjeesu har'a akkuma hangaasaan jedhe alatti himne nama biratti hime jedhe san warroonni silaa. Haacaaluun ajjeesaa jedhanii itti ergan sunni nama biratti himanii Haacaaluun dhagahee Haacaaluun silaa biyya alaa bahee yookaan mootinuu akka hangaasa kana gabbee dubbatee ture silaa baraaramee hafe yoo du'ellee qaama isa ajjeesu beeynee jirra jechuudha. Amma ammoo na dhagaa girigirri laleebaa hin bachaa jiran har'a hangaasaan dhaabbatee jira yoo hanka duutaa ta'e laggeeffamu taatellee Shimallis faana ajjeesaa jedhee dubbatee jira. Ammoo kana keessa
warra waa saammachuu barbaaduu jira jechuudha. Baay'ee isaanii dhiifama alaa godhaa yoo sagalee kiyya kana gootaa mucaan kun shangaasan seef bakka ta'e osoo ta'e gaarii na fakkaata. Qaama kamuu osoo amanuu baatee gaarii na fakkaata. Maalifi Itoophiyaa keessatti amma qaama si ajjeesu hin beektu. Warra har'a akka Shimallis Faan dhaaban, Shimallis Faan akka daranu balaan ibiddi irraa deemuuf bu'aa isaanii keessa barbaacha warroonni dhufanii namni si ajjeesu mana. Har'aati Shimallis Faan jetteeni jarri okay har'a kana jettee jarri illee si ajjeesti kun illee si ajjeesti qaama si ajjeesu hin beektu sin jechaa jiran ammoo. Waan jedheef qaba dubbii tana. Waan dubbii tana dubbadheef qaba waan dubbii tana jedheef qaba. Boon rakkoo guddatu uumamaa jechuudha. Yoo akii hangaasan kanada jiraate waan jirtu akka akkasii dhodhoosee dubbateen beeku maybe. Maaliif jennaan Abiy paarlaamaa keessa taa'ee akeekkachiisa cimaa yaadadhaa warroota paarlaamaatiif kennee ture jechuudha. Oduu hangaasan achi keessa ta'u. Namni marii bakka namni miseensa mana marii bakka bu'oota uummataa ta'e kamu akka gabbee waan agarre hin barreessine akka gabbee waan agarre hin dubbanne akeekkachiisa cimaa muumichi ministeera Itoophiyaadhaa kennee jira yoo dhaggeeffattan paarlaamaa san yoo laaltan akka namni takka kana booda waan dubbanne akka lugaamaman lugaama itti kaa'ee ture jechuudha. Lugaama itti kaa'uu qofaa miti dubbiin. Hangaasan kaleessa dubbate dubbii Shimallis Faan qofaa osoo hin taane Abiyyi mataa isaa irra deemaa ture jechuudha. Ashmuuriidhaan Abiyyi si jaalladhaa biyya akkanaa akkanaa haa jedhu malee afaan Amaaraatiin dubbiin dubbate dubbii Shimallis miti Abiyyi ni ilaallatti kallattiidhaan. Har'a warri nafxanyaan warri Amaaraa guutuun eenyu gaafata? Abiyyiin gaafata daariitti jechuudha. Abiyyi har'a hangaasan seera. Heera keeyyata biyyattiyaa qabsee jira fakkeenyaaf siin jiran seeraan ala dubbate kun adeemsa paarlaamaatii miti ganaabar paarlaaman Itoophiyaa irraa naa qabadha. Paarlaaman Itoophiyaa yoo intarvii irraa guuranii yaadatanii bulchiinsa naannoo walloo keessatti duuggaa siin jiraawwatame miseensonni lama dhiira tokko dubartii tokko. Walloo irraa dhufan dhugaafiyaa uummata Oromoo irraa dhoosanii paarlaamaa keessatti dubbatan. Miseensonni mana marii bakka bu'oota uummataa saba biraa irraa dhufan kan duraan dhiiga bu'an gabbaanii kun adeemsa fi seeraa fi heera biyyattii irra illee jiru adeemsa seeraa fi heera miseensa mana marii bakka bu'oota uummata irraa eeggamuu miti jedhanii miti. Har'oo waan hangaasaa kanallee ilaala dubbii hangaasaa kana ganaa miseensota paarlaamaa propagandaa itti ijaaranii. TV'dhaan dubbachuudhaaf deeman ganaa naa qabadda. Tana naa qabadda. Ganaa OBN illee propagandaa addaa oofaa jechuudha. Maaliif tokko yoo hangaasan Itoophiyaa keessa jiraate akka seera jara ooluuf akka hangaasan Itoophiyaa keessatti hidhamuuf hidhamuudhaaf ammoo hangaasan maaltu dura dursaa paarlaamaan Itoophiyaadhaa hangaasaa Ibrahim miseensummaa isaa irraa mulquu qabaa jechuudha. Tana naa qabadda. Hangaasan Itoophiyaa keessatti toolloo jala ooluudhaaf seera jala ooluudhaaf hidhamuudhaaf paarlaamaan Itoophiyaa akkuma Dabratsiyoonii fi Geetaachoo Raddaarraa miseensummaa irraa mulqatti hangaasaa Ibraahimiirraa hin mulqisiisaa jechuun hin mulqaa jechuudha. Gaafa hangaasaa Ibraahim miseensi paarlaamummaa isaarraa mulqame ammoo seeratti dhiyeessanii toolloo jala oolchanii miidhanii itti raggaasisanii itti murteessanii jechuudha. Tanallee inni raafatina dibbee garasii qofa laallinaas. Wanni propagandaan ETV fi maaliif ETV hin dubbate hangaasan dartilee fana maratti hin dubbate wanni inni dubbate daanjiras dubbiin inni dubbate dubbii somaatti jedhanii wanni hangaasan dubbate soma jedhanii afaan amaari wushaatti na'u akbaaba dallam Itoophiyaan taarika Itoophiyaan seenaa Itoophiyaa seenaa eeguu miti. Itoophiyaan erga mangistu seera Itoophiyaan waan eegu miti namni akkanaa kun mana marii bakka bu'oota uummataa bakka hin bu'u paarlaamaa Itoophiyaa
misa sumbang kasa Ibrahim irra mulkine jirra jeron jeru gababada na gabadda hangasa kalena ajiratu Kenya ajiratu Tanzania ajiratu Afghanistan ajiratu bakku majuru temmo negenga hangasa waban akrabbi umri seleres jalla ke nawante jechu rabbi saqechu jalla ke nawante hammenye santenu dua sanjalan abadan yoga fedena matelle kana matimuru rabbi ilmi na ma fe desit muru yechu akuma dubbi dubbi ko tasa jechu ko tasa sit muru te genna way rabber ke sa kabayet sani jechu dubbi kana propaganda bur obn ndemu shimalis abbi zafan ofu deman na kabadda kadra ki kabine bur gajate dubbat heddu la kabadda parlama federal le akasu cafen oro mel akasu la kabadda misesu marabul kan zero to sadebi sani chu abdel kala ta gasa bi sani kabadda ammo shimalis abdi safa ittifakate hangasa rakasi chu ma by the way shimalis fan oro mel rat akamale ole jarani jar grupi mafia dangerous kun akamale wal jarani qasa motuma hanga federalati nanno gutu gubba hanga jalatti eddo qulfi qulfi murtesso gutu gara harkaka taje den davan qulfi wajira sani male wata karkaka kan kamisa nbe ka isini ngalu gafa namni kalu mabi taje den da bakka murtesa rome rafu dani minister deta ministera nagenya lagenya labsi gajerani afan kamu fimiti timi kan jabe su fimiti kan data kan gutu basenno jerami addis oraga kitte sabamiti kan blokette bisisa jironno itiga fatama malewon jarsa bi marre mare kalestra mena magalo ta romiada enno addis oraga timiti kan blokette bisisa jiro sono midu kanaf tim hangasa vi tim tayen tim information male tim qasa jabamiti qasa jaba motumba kesati falak qoraqi sanin kaman never bakka daldalatti satawuti bakka angotti satawu bakka kamuttu wal jarani jiranjechu qawa fitin bana kesof kesan kanjechu kanaf amma na qabadda propaganda hangasa indemti hangasa parlama kesati maqasa kasani yero gababa kesati kasan asumarra qintalak yesini himayechu asumarra tv ethiopia mari dubbi amari fani dubbat sunu dangeresin abiyin gafi guddat kast motumma nanno oromia gafi guddat kast ak amarat ke safi ala la kamada gana dubbintum dubbi jabdu o witu hamtu tatiyechu baga gana dubbati baga dubbatte jenna nomo karuma jeda